Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa. Yaa Allahan sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa Addunyaa arrabsoo ta'e, saba arrabsoo ta'e, abadan. Nama zulmii nama deeme ofirraa deebisuu waan jirtu. Nama haqa jallise ofirraa qabu waan jirtu. Garuu ilmi namaa namoomatti abbaa fedhe maan taane, afaan isaa, aadaan isaa, duudhaan isaa waan Rabbii fi rasuula Rabbiitiin waliin khaalafne, waliin dhabne yoo ta'e, ni qeeballa, ni kabajnaa, ni ulfinna. Tanumallee itti dabalaa dubbataa sheeka. ومن آياته منام منا no ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Na dubbadhaaf tana. Kanuma ka واختلاف ومن آياته, dandeettii Rabbii wantoota mul'isan keessaa lugaan loqonni isin ittiin haasoftan wal dhabuu fi bifti isin ittiin uumamtan gargar ta'uu irraa kun dandeettii Rabbii ibsa jedhe. Osoo namni marti afaan tokkoon ka haasa'u ta'e, addunyaan namatti hin toltu. Dandeettiin Rabbii keessatti mul'attu, osoo ilmi namaa marti bifa tokkoon ka kalaqamu ta'e, Rabbiin akka addunyaa tana akka nuti bara dheeraa haga duniyaa tana gubbaa jiraannu, osoo jiruu tanan hifanne irra jiraannu, waan hunda gargar godhee uume Rabbi. Jismii namaa kana osoo Rabbiin harka qofa godhee, qaama kana guutuu harka qofaan osoo deemne, osoo harka qofa ta'e, qaamni keenya kun guutuun hin tola. Asiin harka, asiin miila, asiin mataadha, ija, tartiiba Rabbi itti kaa'e kan akka ilmi namaa hin hifanne. Dachee tana osoo Rabbi gammoojjii qofa godhee uume, ilmi namaa irra jiraachuu hin danda'u. Osoo baddaa qofa godhee uume, ilmi namaa irra jiraachuu hin danda'u. Baddaa badda daree godhee uume. Addunyaa tana osoo bishaan qofa godhe, eessa jiraata ilmi namaa? Osoo biyyee qofa godhe immoo, ho'i ardii kanaa silaa ka bishaan irra ciisee gadi qabe. Bishaan duumessaa fi bishaan galaana ardii kanarra ilmi namaa jiraachuu hin danda'u. Waan hunda Sheekh wal Ibsaa. faallessee uumuun kuni. Sheekh Ibsaa, keessattuu gosaan dhaaddachuun, sabaan dhaaddachuu tana mee maal jetti shari'aan Islaamaa? Wannummaan Rabbiin Islaamummaa tana ambiyoota Aadam irraa qabee, جزاكم الله خيرا, Aadam irraa qabee haga Nabi Muhammaditti ambiyoota wal duraa duubaan ergeef, dhukkuba ilma namaa keessaa ol yaa'u kana qorsa itti kennee, dhibee ilma namaa keessaa danfu bara kullii yeroo hunda keessaa ol yaa'u kana qorsa dawaa haa ta'aniif erge Rabbi ambiyoota Aadam irraa qabee haga Nabi Muhammaditti. Dhukkuboota san keessaa tokko dhukkuba shirkiiti. Dhukkubni jalqabaa. Dhukkuba shirkii toohidaan yaalan. Toohidni توحيد الكلمة وكلمة التوحيد jedhanii ulamaani bakka lama qoodanii, jecha tokkichummaa Rabbii akeektuu fi jecha keenya tokko godhuu jechuudha. Walumaa gala kaayyummaan ambiyoonni ergamaniif tokko ilma namaa kana tokko godhuu fi ilma namaa kana ilmi namaa namoomaan, bareedinaan yookiin immoo fokkinaan yookiin dandeettiidhaan garaagarummaa hin qabu. Rabbiin biratti ilmi namaa hundi wal qixa. Sodaa Rabbii malee aayaa jettu san dawaa godhee addunyaa tanatti erge. Asirratti wanni jechuu barbaadu, dhukkuba gandummaa fi sabboonummaa sabummaatiin wal qabatu dawaan tokko ardii kana gubbaan jiru Islaamummaa malee. Dawaan tokko maaliif jennaan, kan saba tokko bilisummaa saba tokkoo barbaaduuf saba tokko gadi qabuun dirqamaa hin jenne Islaamummaan. Sabni addunyaa tana gubbaa jiru hundi wal qixatti wal qixxummaa argatuu qaba, haqqummaa dhugaa isaa argatuu qaba Islaamummaan lafa kaa'e. Waa'ee gandummaa insha Allah sagantaa tokko sila kophatti qabamee, mata duree kanaan wal keessa nama harkaa ta'u kanaa miti, mata duree tokkoon sila La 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 amma gabaabsineetuma beektaa, akkuma kiniina xiqqa xiqqoon nama beektaa guyyaa tokko kan iddoon jirani xiqquma xiqqoon fokkinuma isii rasuulli sallam يعني اتركوها فإنها منتنة jeesan mee sanuma irra nu bu'e mee sheekh. Gaafa kaani ansaaraa fi muhaajira keessaa namni lamaa wahii wal lole. Wal dhabbiin jidduu jaraatti argamnaan, namuu ganda isaa waammate. "يا للأنصار" jedhe kun, "Warri ansaaraa, warri Madiinaa na dhaqqabaa" jedhe, "Eessa jirtanii? Haga warri Makka irraa dhufe na arrabsu, na xiqqeessu, gatii kiyya cabsu, hamilee kiyya tuqu, eessa jirtan?" jedhe warri Makkaa. Warri Madiinaallee kun na dhaqqabaa jedhe. Hin dhagahe Nabi Muhammad dubbii fokkattu, dubbii kaayyummaan ardii tanatti Rabbi Islaamummaa ergeef keessaa takka tan taate dhukkuba kana balleessuuf Nabi Muhammad addunyaa kana dhufe. Achumaa ol ka'e dallanne. Nabi Muhammad dallansuu akkasii takkaan agarre jedhan. Nabi Muhammad gaaf san akka malee dallanan, sallallahu alaihi wasallam. Isin yoom dhiiftan jedhee bar yaamicha gaafa dukkanaa san, ka gaafa wallaalaa san, ka gaafa duubatti hafiinsaan addunyaan isin tuffatte qabdan san yoom dhiiftan jedhe Rasuulli Rabbi. Alayhi salaatu wasalaam. Yooma dhoqqee kana keessa, maal jechuu isaa, dhoqqee kana keessaa yoom baatan jechuu isaaniiti bara. Dacuuhaa jedhe, achi dhaabaa jedhe, waan tana. Gandummaa naannummaa wal waammattan kana dhaabaa jedhe Rasuulli Rabbi. Fa innahaa muntina, raqa jedhe, raqa jedhee waame Rasuulli Rabbi, ni ajoofti jedhe. Raqa leenci hin nyaatu, saree malee. Naannoo raqaatti kan agartu saree fi rumichaa fi waan baktii irratti kaatee agartu kan biraati. Qoshaasha jechuu bara. Qoshaashaa dhee waame Rasuulli Rabbii, qeeraa eentu dhiiga jiga jige. Gosummaa fi gandummaan dhaaddachuu tana jechuudha. Gosummaa fi gandummaan dhaaddachuu tana. Dhaaddachuu tana Rasuulli Rabbii raqa jedhee waame bar, dhukkuba dhoqqee. Fa'innal kilaaba, yoo saree ta'e malee leenci waan xaahira qulqulluu isaa malee hin sooratu leenci. Subhaanallah. Bakki dhiirri itti argamtu ilma namaa kana Rabbi beeyta bifa lamaan uume. Sammuu ilma namaa kana sammuu garii Rabbi sammuu tiisisaatiin uume nama garii Rabbi. Nama garii sammuu kanniisaatiin uume. Laa ilaaha illallah. Sammuu tiisisaatiin uume jechuun maal jechuu beektaa? Bakka madaa fi hir'inaa fi hanqinaa fi dogongoraa fi mucucaa malee irra taa'uu hin danda'u, bakki fayyaan isaan taatu. Tiisisa Inna nama lillahi wa amala inna tiisisaatiin Rabbis uume jira. Yaa Rabbi nu Tiisisaan sattari. garri qaama kee guutuu gubbarraa qabee haga miilaatti fayyaa jiru kana hundarraa barbaadee barbaadee bakka xiqqoo atuun argin achi gubbaa taa'ee achiin si xi'u. Bakka madaa qubata, bakka madaa. Bakka madaa qubata. Nama Rabbiin amala tiisisaatiin uume jira. Bakka dhoqqee fi salphinaa fi bakka ummata addaan diiganii fi bakka diiniin itti xiqqaatuu fi bakka salphinaa malee nama dhaabbachuu hin dandeenye jira. Rabbiin tiisisa godhee isa uume. Inna lillahi wa Amala inna ilaihi. tiisisaa Yaa Rabbi nu sattari. tokkoffaa Yaa Rabbi nu tokkummaan qajeelchi. qabu tiisisni. Tokkummaa Laa tokkoffaa hawla. tokkummaan qabu tiisisni. Inna Hoogganaan qabu, hoogganaa isaa jala deemuun beeku. Laa hawla wala quwwata illa billah. Lammaffaa wayita halkanaahe osoo ifaan jirullee hin argu jedhan tiisisni. Sheeka, akka waanuma haala keenya kana nu ibsu jirtu fakkaattaa bara. Haaluma keessa jirru bar, sheeka. Tiisifni osoo ifaan jiru mana keessa halkan hin argu bara. Osoo ifaan mabaatiin kun jiru osoo bobahu hin argu. Subhaanallah. Amala tiisisaa Astaghfirullah. nama amala akkasii qabu jira takkeen. Laa Tiisifni hawla ammallee amala tiisisaa keessaa laffaatii fi dadhabbii nama biroo abbaa itti ta'a lafaa ka'ee tiisifni. Inna Gaaf tokko lillahi mammaaka wa inna afaan Arabitti Haya bu. tiisifni gaafa sangaa gubbaa oolee, sangaan qotaa oole beek, inni gaafa gubbaa ta'aa ooledha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galgala harganaa gale tiisifni akka waan nama qonnarra oole. Inni eessarra oole? Sangaa gaafa Dallus. gubbaa ta'aa oole. Subhaanallah. Gaafa isaa kana gubbaa ta'aa oole. Sangaan qotaa oole immoo. Ee, inni tiisifni immoo sangarra oole. Achii tiisisa wayiitiin qilleensarraa walitti dhufan, tiisisa biraatiin. Ayo. Maa akkana hargantaa jedhee. Mee dhiisi, har'a hojiirraa duudan na cite dheeni bara. Subhaanallah. Abbaan hojii kamiin amma silaa ka oorruu qotaa oole. Ka dhukkeen irraa ka'aa oole sangaa. Inni mataa sangaa gubbaa taa'ee duydi na cite jedhaan karatti itti dhufe. Amala tiisisaati beeki. Tiisifni ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا جيب ربينيس. E, amala tiisaati kasun. Amalli warra Subhaanallah. tiisisaa amala munaafiqaa, Rabbiin waan hin dalaginiin akka faarfaman barbaadan jedhe. Gowwaan namaa Abbaatti ta'uu barbaadan. Gowwaan namaa waan inni akka hin qabne osoo beeku namni yoo ittiin faarse gammadaa bar, gowwaan namaa. Akka hin qabne hin beekaa bar. Subhaanallah. Akka hin qabne osoo beeku, homa hin qabne kana yoo namni maasha Allah jedheen hin gammada. Mallattoo hanqina sammuuti, hanqina beekumsaatiin bar kun. Hanqina sammuutii wal qabata wanni akkanaa kun. Namni waan hin qabneen akkamitti gammada? Wayita namni isa لا لا إله. Kanaaf amalli tiisaa ammallee umriin dheeratu tiisifni. يا الله. Ofii wal fixa, umriin dheeratu, guyyaa 10 caalan turu jedhanii, warri guyyaa 10 15 caalan turu. Ammallee tiisifni jahannam gala jedhanii, gubatuuf osoo hin taane warra ibidda azabuuf jahannam gala, hattaa jannataan dhaqu jechuudha. Amalli tiisisaa maaliif jennaan addunyaa akirattu Rabbi isa xiqqeesse. Kanaaf nama amala tiisisaatiin Rabbi isa uume. Kan waan ati Dalayde gaarii ati dalayde 99 itti mul'anne dogongora tokkocha qofaan zeero si deebisu. Kheyri ati kaleessa qabdu guutuu zeero deebisee takkitti ati mucucaatte saniin sirraa dhiqa duniyarraa si galcha. Amala Lammataa tiisaa. ta'u. Lammata bira tarree yoo barnu haga shanii deemaa irra. Yaa subhaana. Amalli diinsaa kana amalli kanniisaa hoogganaadhaan socho'a mootii qaba. Bakka gaarii malee irra hin taa'u. Abaaboo bareedduu gubbaaf achi gubbaa fuunfatee achi gubbaa rahiiqa isaa nadhii isaa achirraa xuuxee fidaa bakka qulqullurraa fidaa bakka qulqulluu fidaa bakka qulqulluu geessalle. Tiisi kinniisni yoo wahirra taa'e abaaboo irra hin cabsu. Haajaa isaa bichaa irraa fudhatee irraa deema. Waan madeessu. Tiisifni hojii malee hin agartu tiisis akkanaan oli gad dhama'u. Dhufee madarra hin taa'u madarra taa'ee jennaan isaa dhumatte. Madaa tiisifni tokko madarra taa'ee waan xurii waan ajaa'urra taa'ee wayita inni gaagura dhaqu. Afaan gaaguraa kana gubbaa kitaabni waa'ee kanaa dubbatu hedduu jira beeki. Kitaabni waa'ee kanniisaa haasa'u. Hatta maktabaa Congress maktabaa Ameerikaa keessa kitaabni waa'ee kinniisaa haasa'u qofti bara 2016 dubbisee waan san kitaabni waa'ee kinniisaa haasa'u qofti kitaaba 21,000 jira. Maktabaa mana kitaabaa tokko keessa kitaaba 21,000 waa'ee kinniisaa haasa'u. Allahu akbar. So muhaadaraa irraa qophaa'e kinniisni waan asiitii bara hojiin isaa muhaadaraan 70 80 irraan qophaa'a kinniisa qofarra. Gaaftutti Rabbi Qur'aana keessaa suuratu Nahli jedhee maqaa tokko maqaa suuraa tokko kinniisaan hin waamne Rabbi. Suuraa kinniisaa jedhee waame bar suuratu Nahli jedhee. Tiisii kinniisa irraa namni waa barate kinniisaan namni kinniisa jala deemee waa barate kinniisa irraa biyyan ijaara namni. Hojii kinniisin dalagurraa biyyin ijaarama. Mootummaa tokko ijaaruu dandeetta hojii kinniisaa irraa. Kinniisni tokkummaadhaan socho'a wal dhagaha yoo ati kinniisa keessaa tokko tuuyxe tokko ati ajjeefte kinniisni hundi gaaguraa dhoohee sitti garagalee duniyarraa si galcha. Tiisifni inni waliin hin jiru amma nagarree saree tokko yoo ati sareen 50 asii si dhufte tokko yoo ati akka inni duydi citutti dhakaan dhooyte sareen 49 lafa qabanii baqatanii taran. Tokkochi isaa saree sanirra lolan. Wal biraa baqata. Amalli saree fi amalli tiisisaa wal bira dhaabbatu. Wal biraa baqata. Kinniisni faallaa kanaati. Kinniisni osoo asiin daa'ima dammeessu osoo asiin damma dammeessu ilkee ittiin iddee damma san eeggatullee qaba. Namni ilkee qabaachuu qaba. Kabaja damma sanitti godhuun damma saniin tikfatu qaba kinniifni. Kinniisni hojiin inni dalagu hundi isaa bakki inni irraa fidu bakka gaarii, bakki inni geessu bakka gaarii, wanni inni dalage sunillee bakka gaarii dhayti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam mu'mina waa lamatti fakkeesse nama Rabbitti amane. Allahu akbar. Inna min ash-shajari shajaratan laa yasqutu waraquha fa akhbiruni ma hiya li Rasuuli Rabbi. Muka keessa muka takka jira jedhe Rasuulli Rabbi. Muka baalli isii irraa hin harcaane jedhe Rasuulli. Mukni sun fakkiin isii fakkii nama Rabbitti amanee qabdi. Muka sana himaa jedhee sahabatti gadhiise Rasuulli Rabbi. Sahabaan achi oofanii garas oofanii baddaa fi gammoojjii keessa yaadaan naanna'anii dhaban. Subhaanallah. Abdallah bin Umar garuu deebii argate manguddoo duran dubbadhu dhee callise. Achi booda hime maa dubbii san immoo achi booda hime beeke. Rasuulli Rabbi innahaa shajaru nakhli jedhe muka timiraati jedhe Rasuulli Rabbi. Muka timiraa fi mu'mina maaliif wal fakkeessa jennaani? Tokkoffaa mukni timiraa haga fedhe jiraatu duniyaa tana gubbaa haga hin diigamin haga hin ciramne guddatuun dhaabu jedhan oluma deeme. Olillee yoo deeme akkana mataan gadi hin dabu akkanuma qajeeleetuma kuta samii keessa. Kun amala mu'minaati. Ka shajaratin tayyibatin asluhaa saabitu miilli isii samiitti ardii torban jala jiru warra sama laa ilaaha illallah mu'minni ta inni ittiin mu'mina tahe laa ilaaha illallah akkasii sanii mire. Kalimatun tayyiba. Muka timiraa bubbeen feete yoo itti bubbifte muka timiraa baala irraan harcaaftu awwaara irraa haxoofti malee awwaara irraa qulqulleessiti malee mu'minallee bubbeen balaa feete isa dhoytu zambii isaa ma'siyaa isaa irraa dhiiti malee isan kuffiftu abadan. Allahu akbar. Allahu akbar. Mukni timiraa ammas yanfa'u hayyan wa mayyita, wayta jiru ni fayyada, gaafa du'e illee ni fayyada mukni timiraa. Wayta jiru gaaddisa isaarraa fayyadamta. Firee inni buusu timira nyaattee ittiin fayyita. Gaafa inni diigamee ciccabe jirma isaa kanaan mana ijaarta. Baala isaa gurguddaa san immoo kabaa manaa godhattee ittiin fayyadda. Mu'minni gaafa jirullee faayidaa qaba, gaafa du'ullee hojii inni dalage, seenaa inni dalage, ashaaraa inni asirra dhiisee deemetu faayidaa qaba. Rasuulli Rabbi Allah. Mu'mina waa 32 lakkaa'e Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi waa 32. Rasuulli Rabbi tokko muka timiraa fi kinniisatti fakkeesse Rasuulli ammallee. Amalli mu'minaa amala kinniisaati jedhe Rasuulli Rabbi. Faallaa sanii amalli munaafiqaa amala tiisisaati jechuudha. Ah. Yaa Rabbi nagaa nu baasi. Maagineettii isa keessa jirutu maagineettii tiisisaa yoo Rabbi nama keessa kaa'e bakka najisaatti harkifata namni. Hin agarree raachan beektanii mi? Hanga feete raacha kana fuutee osoo ati teessoo warqii irra keettellee utaaleetiin dhoqqee isaatti deebi'a. Li'annahu uumamatti inni dhoqqee wajjin uumame waan ta'eef. Osoo teessoo Yaa ilaaha alaalamii yaa mootii irra keessa muraada kiyya beeyta kadhaa koo naa dhageessa amman jiraadhun beeku biyyattii duniyaa keessa yaa Allahan sin jaalladha situ beeka waan keessa yaa.